Waa'ee kiyyaa fi namni waa'ee kiyyaa fi waa'ee Jibriil dubbattan warri koomintii walii gabbaan. Waa rabbi. Way ummatuma kanarraa akkamiin jiraanna gaayis Oromoo. Wayyoo. Homaa miti. Ush. Homaa miti. Ani asitti milaasiidhaan na sobaa. Arrabaa. Lubbuu. Ha? Jibriili waliin seenaa maal goona nuti kanaaf badde. Fadii wal kabanya moo wal hin kabanya? Kanaaf baddee duraa maal rakkoo qaba ittumaan seenaa. Dhageessaa. Wal kabanya moo wal hin kabanya? Namni 50 bilbila nurra cuftanii Jibriil maal jettaniif hin jiru. Dhageessaa. Fatiyyee. Lubbuu kiyya. Wayi. Fatii kiyya. Wayi. Osoo Duubaayii miti bakka fedhe jiraate yoo jechuun an si malee namni biraa dhagaa gurraacha na fakkaata ni beektaami. Ee dhagaa gurraacha si fakkaata inshallah. Lubbu. Jibriiloo dhagaa diimaa si fakkaate? Amma waa'ee isaa dhiistee hoo? Kasongoo yeeye. Umbarii nagaa. Amma lubbu seegaa danii wali gabbaan rabbiin adagaa dhiisaa waa'ee. Nama lama ta'anii nama lama ta'anii irratti wal lolanii fattishaa. Allah Wayyoo summayaa. akkamitti irraa jiraatu. Na jaalata. Na jaalata bar uummanni kun akka ani waan wayii sobamu hin fedhu beekta. Fatiyyee na dhageessaa waa'ee kee Jibriil dhageeffadhu isin na bira amantu. jira wallaahi hin gaabbu. Fati dhageeffadhu waan takka sitti himu. Na amantu moo nan amantu? Takkiitti sanaa deebisi. Wallaahi uummanni kun reefu tana nu jala jira bakka liifi nu jala jira guys obbaa reefu tana. Dhageessaa. Arreefsi morminaan abdiin badii qaba naan jechuun amma Arafaat gaafee sirrii gaafatte. Abdiin badii qaba sirrii hin jirne oftee temi gaafiin si gaafatte deebisi. Lama wal baasate. Kalas deebisiif gaafii si sirrii si gaafatte ati qabda moo Kana qabdu jaalallee. hookanadha. Ottanu sirra dhufnee sirraa morma. Bakka jedhiin kaaniin qabadiin kaa mindin ነው maa cinaa deemtu. Anin qaba gaa badii ati mure badii mure kaa atiitu ayyarii itti qaba. Ee kaa kanaafuu. Kana oofta cinaa kam deeme bukoo maa cinaa deemta naan jaa. Bukoon sii kaa dubbii. Amma dhiifama naa godhaa namaan irra dawwalee een waan isin hin Gaafadhu jechu. amma gaafadhu gaafii san gaafadhu fatiin jaalallee qabu qabu gaafadhu. Gaafadheef kan inni ani gaafadheef. Abdii rakkoo Bareedaa qabda fayyaa. abdiin xaabiyaa kana qaltaa. Gaafii desii deebisaa na dhaggeeffadhu obboleessa. Gaafii na Ee keessaan amma wal buuftanii. Ayya gaafiin ani si gaafadhe amma takka bicha si gaafadhuuf bar walii si galchuuf an amma kinqii wanni akkasii san sitti hin qabu beektaa? Waa walii Amma maal dubbachuutu siin hin jee qabnu beektaa? nuti walii galla dhage. Mucaan ni Dhageessaa. jaalatte mucaan ni jaalatte siin jee. Na dhageessaa. Waa si gorteetumaan bahuufi bar. Walaa kabajnu walaa dhageenyu ba. Mucaan ni Baay'ee kaayoo jaalatte baate. mucaan ni jaalatte Ee na siin jee. dhagaye sitti himaa. Sitti himaa na dhagaye. Dhagayamaa sagaleen kiyya. Ee. Takka farratti Jibriil haa ta'u kan biraa haa ta'u already anaa fi ati obboleeyyan addunyaa akiraati. Jibriil haa ta'u kan biraa haa ta'u niin jaaladha jaalallee horachuufillee niyya hin qaba gin hireen qooda rabbiiti. Sun sirriidha bara nama bar sun nan dhibne bara Bakka nama. dhumatee jira. Isaatu Kana akka Macarraa. xaabiyaa qalaaqqalte sirrii hin jirtu laal. Waan isin jettu laala. Amma wanni si gaafadheef wanni ati haasoftu bee waan garagara ta'e. Ati Waan amma garagara. mucaan ni jaalatte moo hin jaalatte moo hin jaalanne siin jaare Jibriilii kana. Dhageessa isaas haa ta'u kan biraatis haa ta'u haa ta'uu dhabaatu namni wal jaalata hireen qooda rabbiiti. Fagoo fedhe yoo jiraate yoo rabbiin waliif isin qoode bikka feete yoo jiraatte namni wal hin hanqatu maaliif jaalaltiinii fi namni wal jaalateef wal hin harkatu hireen qooda rabbiiti nasiiba waan ta'eef already jaalala jechuun maqaan isaa salphaadha malee waan inni dheeressa hin qabu bakka asitti himeen Gaafii anaa asi kun gaafadhe maa gara biraa qabdaati? Ani bara takka si gaafadhe arfoo. Waan Mucaan fedhe na gaafadhu. Mee Fati hoggaa takka carraa kaniif Jibriil dubbadhu mee achi. Maal dubbataree achi booda haa dubbatu inni ati itti Kanaaf. Marsii wal deebisaa kaa isinii. Mucaan man dubbanne kun guyyaa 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 qiyaamaa dubbataan malee man dubbanne kun. Hin dubbata miira keessa galee jira. Fakkeenyaaf amma an namni na jaalladhu tokko fakkeenyaaf dhalaa wajji yoo akkas godhate baxaam itti niin aara waan na jaallatuuf aara aara qaba please dhiifama naa godhe. Saa wala laafati. Qashti. Nin ballee reefuun tana wallahi dhugaa rabbii dubbachuuf. Gisee isin lubbuyyee Oye, jedhaa anamma isinis si jalaa waliin gabbuu fi baraan gaafii si gaafadhe naan deebistu ati. Beekaa ammaa wayi. Ayya, naa deebisi gaa takkatti wanni an bu'uuf akkasi bu'uu barbaada. Ani maal taate anillee bar akka fatiin akkana jedhee abdiin illee akka lamuu sitti hin kaasneef si gaafadhee bar. Atamma Taabdii laafisi taabdii anuu akkaan itti cufu niin beeka. Taabdii qallaadhiidha si galee Jibriiliif carraa kan Jibriil dubbadhu. Jibriiliin biran ga'u kaan amma Jibriiliin lafatti tuquun barbaadu. Achi booda yoo isin walii galtan waan dhaamadhu dhaamadhee Jibriiliin illee walii isin kennee hada akkasitti jedha malee wanni jedhu amma si gaafadhaa. Waa waliin nu kan nuti akka hin jiru bareedaa kiyya already. Jibriil haa ta'u Ana gaafii kiyya naa deebisi gaa walaa kabaynu amma gaafii si gaafadhe. Jibriilis haa ta'u kan biraatis haa ta'u Kan biraa haa ta'uu dhabaatus. kan biraa itti kenna inshaallah. Anamma waan si gaafadhe naa deebisi. Mucaa hin Amma wanti- jaallatte moo hin jaalanne kana hin jaallatte moo akkam na himi. Laal Fatima takka farratti na gastii ol seenee ture anaa fi mucaa tokko wajji kofallaa wajji taphannaa innaa ol seenee dhage jechuu gin ichi dura wajji kofallee wajji haasofne Jibriiliin naan jedhe sagalee aarifeen tokkollee wal karakaran an isaan jidduu bu'ee kaza Wanta akkasii immoo reeshii amma jidduu. Si duubatti hin deebiin akka baabura tabalaashee arafat. Ashi qoy. Gaafii amma walii deebisa. Gaafii an daayirektii gaafadhe. fadhu baabura ta'a fadhu makiinaa ta'a fadhu baay'ee ta'a isaas laal siimu Jibriil haa ta'u kan biraatis haa ta'u sagalee Ani waan amma naan gaafii ta'e ati gaafadhe sanii waliin qabatu gaa. Ani amma kasi gaafadhe naa deebisi. Ati Jibriiliin hin jaalatte moo akkamii siin jedhe bar. Ani amma akka ati miidhamtu hin barbaadu beektaa. Akka Kan Jibriiliin sitti taphattu hin barbaadu warri warri Durriyyeen takka durriyyee wayiitu hin Ani jirtu. mucaadhaan hin jenne yoo as biratti jedhu isaan jechuutti hin jiru namootuma biraa namoota fakkeenya akkanaa kanneen atamma nama dalagaati nama karooraaf bahe nama dalagaaf bahe nama mul'ata qabu nama bakka nama guddaa jiru nama dalagatu waan ta'eef maqaa kan kee akka siin kaasanii wanni hin jedhanii barbaadu amma Ati kasi gaafadhu. ati jaalallee tante gaafa hojii jiraattu san dalagaa dhiistee jaalatte. Dalagama keessa jaalatte. Allaqa nagar anilleen akkas abbaa fedhee haa ta'u Akkasii Jibriilis haa ta'u kan biraatis haa ta'u dalagachaa ta'u maan caalala tiyyatti uffadha already gaafa rabbii waliif nu qoode abbaa fedhee haa ta'u isaas haa ta'u kan biraatis haa ta'u dhabu. Dubbii ani fayyomni diree an amma isan dinne bargaa fi addanaa baasuu didde mucaa hin jaalatteeree jedhee bar nama si ta'u bar anis si ilaalamaa si qofan laallata. Galatoominaa laalu keetiif amma akkasiiti. Jibriil mutirraa kaafadhu. Mucaa hin haasofne faganama raasaarra mucaan hin haasa'u. Haayi. Hin haasa'i. Moo akkasii miti bar. Bakka amaa deebii naan deebisne baran gaafii an gaafadhe barnaa. Mutirraa kaafadhu Jibriil sagalee kiyya dhagayamu. Ati wannaa goote bar. Kalas dubbiin si galuu qaba kaati ala gowwaadha sa. Waan haasa'ee boruyyoo ofirraa falmatuun dhiisu hin danda'u dhiisa. Jibriil maan qabrii keessaa yaamaar taaree Jibriil kinoo kaati yaamtu asuma Amma jira. jechuun Jibriil ni beeyna Jibriil maal akka ta'e beeyna jechuun sibiila Maal sun. akka ta'e walaa qaban yoo abdii waan takka reefuun tanaa jaartee qabetti kudhanaa qabaatu. Mee kamiin jee? Bakka Jibriil paatarniin isaa Arafat. Nama jaalattaati intala jaalattu si waamti jalaa cadhista. Inni irraa qaanfataa isii yoo afaan baasee Kanuu irraa firii qaanfatu. dhugaa seeti akkana isaa Yoo cadhistu. dhugaan jaalatte as bahee hin No no jaalatu. sana osoo hin tahin fakkeenyaaf ijji gara duuba na irreetamu ta'an of keessaa guuran. Fakkeenyaaf amma waan namatti as deemu ittichi hin deeman. Inuma beeka inuma namaaf gala. Si galee atis gaa bakka takka takka yaani hin jiraame osoo beektu ubaa wajji jette. Haa ta'us haa ta'uu dhabaatus seeraan qas jee na dhaggeeffadhu. Garuu yaa'u kun waanuma jiraati. Si galee Si dhaggeeffatu jira. Lubbiyyee Nyaattu shee. Wayyee. qashtii kiyya Wayyee. qashtii qoshommee kiyya. Oo qashti shaasheeti. Oh my God akkana sirraa jaaladha. Fataashoo kiyya. Oo arabooti. Tiyyee Wee mate rakkoo qaba. amma gaa amma gaa dalgii bukkufuun. Inuma rakkannee barbara. Bara inuma salphan. Lubbiyyee Wayyee. fataashoo kiyya abbaa mana kiyya. Eh? Abbaa mana kiyyaa laal maal sin jedhe reefu maal sin jedhe yaa wallaahi wanti feetan raaftu seeraan na dhaggeeffatu seeraan na jedha qassi jedhe eebanna Jibriil. Jibriil waan jedhe Jibriil waan jedhe ani asii deemuu naa wayyaa. Akkamiin jiraanna sara akkanne seeraan na dhagee amma waa'ee isaa dhiisi. Ayyee dhiisi erga jetteen dhiisa. Dhiisa Jibriil. Tawakkaladhu. Akkuma fakkeenyaaf amma hin jiraami anaa fi ati saba keenya hordoftee keenya bohaarsinee kofalchiisnee yeroo riftii qabnutti kazaa atis deemtee deemtaa achirraa hafee san isin jechuu barbaade seeraan na dhaggeeffadhu. Abbaa Ammaar kiyyaa, abbaa Ansaar kiyyaa, abbaa Sirkannaan tiyyaa, bareedaa dudumbishee kiyya, nyaara kokkoollee kiyya, ka deemu deemsa guutu, ka taa'u taa'umsa guutu. Fataashoo Mahammad kiyyaa, bareedaa tokkicha kiyya, garaa kiyya, somba kiyya, jiruu tiyya, kalee tiyya, ifaa jiruu tiyya, hamboolii jiruu tiyya, lubbiyee dudumbishee nabsee nabsukkaa jedhaan. Tokkicha warra Arsii. Naan galle riikardii wayii. Dhumee. Wayyoo ebade kaayee. Kazoon goyyee wayiitu hin jirtu. Gari as garagal. Maal lubbiyyee. Nabsee. Wayyo. Jagnaa kiyya. Wayyo qisqusumme. Hayyuu kiyya. Oh. Oh. Dhugaa rabbii dubbachuuf sila akka akka keetii kun hedduu ta'e bar maallaqa rooba. Eh? Sila akka keetii kun hedduu. Lubbiyyee Maallaqa rooba jechuudha. Seeraan kaameeraa fi qabi seeraan na dhaggeeffadhu. Waan nyaatu jira warri fixadhee qoy. Garaa kiyya. Suuqitti girinduu nama dhukkubsa. Wayyee. Wallahi. Hoggaan si arganne deetummaaf akkana 180 na dheettisa. Rabbuutee amma 190 turre har. Ganaa dhibba deebiti inshallah. Haala kanaan. Lubbu. Ee banne. Sirrii yookaan jirtu. Fixatuu eenyu wayi. Waa nyaannee gadi baana. Bishaan akka namaa. Kana oofamma. Lubbiyyee. Wayyee. Ashoo kiyya maal taate bakka namni bari yoo lakkumaan adda fagaachaa deeme beektaa jaalalti namaa tun tabba baatu beektaa anaaf ete walumaan bareennaa bar. Sirrii. Mukni Firii maala kaameraa. qaba. Viidiyoo bayi Maala qaba. qaba ansi malee maalaan qaba yaa Bar fatii kiyya. bar Yoo si dhabe dubbii duniyaa tun na bar gulgulmiti bar. Bar walaa yoo si dhagaye. dhabe ni maraadhaa Walaa bar. qaban. Walaa qaban. Walaa kabaju kan akkanaan hin jenne serious obboleessa na dhageessaa. Oi. Ani kabaja caala bar kabaja caala fatii kiyya lafa si lafaa si taana irra deeme warabbal Osoo kaaba. kabajjee viidiyoo viidiyoo banta ture kaa kun. Aboo kaba bakka ciisaa jedhaati viidiyoo leenya kana ciisaa haasawaa eegalee beekta. Oo. Xaabiyaan kalaaqanii. Waan hin xaabiyaa kalaqale hin qabu. Dhageessaa. Sirrii oofaan jirtu. Lubbiyyee. Wayyee. Takka farratti akkaan sa kabaju ni beektaa takka jee lammaffaratti akkaan si jaaladhu sadaffaratti akkaan si hiitu afuraffaratti akkaan si maradhu. Ee. Ee maaltu fiti? Sirrii oofaan jirtu. Sirriin tun akkam? Guys. Ha? Ee banne. Viidiyoo bani nama nan mul'ataa hin jiru. Eenyu haasaa raaju? Kujiina godhate gaamma. Eenyu haasa'u jira? Viidiyoo bani. Dhageessa waan siin jedhu fatii kiyya mee fatii kiyya na dhagaye yaa daawwitii kiyya. Walaa Yaa qaban. birciqoo kiyya. Viidiyoo Yaa bani. hampoolii kiyya. Yaa ifaa jiruu tiyyaa. Viidiyoo Yaa banii. babbareechaa jiruu tiyyaa. Ka toltuu xiyyeffadhu. Ka gaarii xiyyeffadhu. Maal taate? Xiqqoo hin baname obbo Gaarii. Wanni itti hiikame. Garuu dhugaa rabbii dubbachuuf haqni ni qallata dhugaan ni qallata malee citee nafu jetti Oromoon. Dubbiyyee. Ka toltuu xiyyeffadhu, ka gaarii xiyyeffadhu, ka bakka guddaan na fadhu, kanaa na'u, kanaa boyu, kanaa gaddu. Viidiyoo banta moo hin bantu? Karooftu. Seeraan na dhaggeeffattu moo nan dhaggeeffattu? Walaa kabayin. Maal dhaggeeffadhaan? Ani nama naqaaqaa nama maaltu naqaaqaa jira? Bakka Kanamaa sagalee kennu sagalee kabajaadhaan kennu sagalee mucayyoon teettee. jettee Garuu bu'aa jirti. Fatiin bu'aa jirti. Namni taa'ee kabajaan akkana namaan haasa'a. Viidiyoo bani jedhaani. Takka farratti agartee meeqa? Wayyee. Maaltu na dawwala? Jibriil kan. Jibriil bilbile qara. Jibriil. Muus godhattee kolfaarte. Wayi Fati ani sitti hima jedhee Jibriiliin. Laal wallaahi la'azim warri koomitti waan takka waan waa'ee kiyyaa fi waa'ee Jibriil shootanii wallaahi billaahi wali gabbaan takka hin Garaan dubbadhe. garaan si haa beeku gurbaan Dubaay jira. Abdii Alii. Abdii mucaa Shaashamannee mucaa biyyaa. Dhaggeeffadhu. Galatoom. Muti qabadhu Fati muti qabadhu warri koomintii waa'ee kiyyaa fi waa'ee Abdii galatoom. Jibriil shootanii Abdii wali namni gabbaan. namni biyyaa. Dhugaadha mucaa biyyaa galatoom. Jibriil Dubaay jiraachuu na himuu Oro. kee. Galatoom. Abdii. Waa Garaan si dhageessaa. beeku. Garaan si haa beeku gurbaan Dubaay jira. Allahu akbar. Ayyee ayyee. Koro dhageessanii wallaahi namni waa'ee kiyyaa fi namni waa'ee kiyyaa fi waa'ee Jibriil dubbattan warri koomintii wali gabbaan. Waa rabbi. Isinii mi'a. Jibriilii kun kami Dubaay jira Jibriil jedhama. Mee Wanta rabbi. biraa jira. Maaltu isaarra way uummatuma kanarraa akkamiin jiraanna gaa'isa Oromoo. Wayyoo. Maami. Ush. Maami. Ani asitti milaasiidhaan na sobaa. Ah? Jibriil waliin seenaa maal goona nuti kanaaf badde. Fati wal kabanya moo waliin kabanya? Kanaaf baddee.